Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu yaa jamaa muslimaa, yaa warri jiraattan gamanaa fi gama Awurooppaa, Eeshiyaa, Afrikaa, akkasuma dhaamsa kana martuu share gochuun dirqamaa. Share qofaa miti, gargaarsa hatattamaa gochuun dirqamuma kan qabu namummaa. Rabbiin akka jedhu mootichi gararree, namni lubbuu tokko du'arraa baraare akka nama hunda lubbuun jiraachisee isaaf lakkaa'ama jechuun nuuf dabarse. Ah, summa ah, obboleettiin keenya ijoolleen Dirre Dawaa harka duwwii jirtii, duutee bu'uuf bowwaa. Lubbuu sii baraarraa moo callifnee laalla? Mee namni hundinuu kiisii keessan galaa, hanga dandeenyuuni isii baasuuf yaalla. Balaa nurraa eegaa Allahu ta'aalaan. Isiin obboleettii yookaan haadha keenyaa, har'a immoo mudatte musiibaa jabeenyaa.